Gaaffii Oromoo hin sharafnu sharafoos hin dandeenyu. Mirga abbaa biyyummaa Oromoo irratti yoomiyyuu taanaan nagosheetiin goon. Yoo kun immoo osoo nuti hin dhukaasiin balballi isaa banaa ta'ee nagaan xumuranna ta'e nagaatiin xumuran. Kan kanarraa hafe strategic retreat yookaan malaan duuba deebi'anii karaa biraammoo nama marsu yeroo hundumaa plan B qabatanii dhufani. Waraanni bilisummaa Oromoo yoo plan A dide plan B C D hanga Z'tti qaban shakkiinaa jechuudha. Hanga Z'ttuu ni qaba. Kanaaf marfamuu hin dandeenyu. Kanaas of nu qawwee hidhanneeti. Jiila kaleessaa qabna. Ummata Oromoof kanuman dhaama. Ummanni Oromoo qaaniirra hin jiru akka malee qaanee osoo hin taane akka ajaabaatti falmataa jira. Nama haaraatti ta'etti haaraa ta'uu danda'a malee ummanni Oromoo inni wareegama sana keessa jiru wareegamicha kaffalaa jiru. Ummanni Oromoo inni har'a bakka jiru hundumaatti waraana bilisummaa Oromoo kuma kidila kana bakka jirutti sooree hidhachiisee bobbaafataa jiru kun siyaasan dandeessanii siyaasan dandeenyu har'a nuti koddaan baannu eeleen baannu dugdarraa galaan qabnu sabni Oromoo siyaasni galee fi jennaan waraana bilisummaa Oromoo waraana guddicha waraana humna Oromoo gitu akka inni ta'uuf ijaare. Dhimmi araaraa hammanuma yoo ni ta'a ta'e ni ta'a. Hin ta'u taanaan hin ta'u. Qawween keessa jira. Gatiitti keerra jira. Hidhannoon keessa jira. Mudhii keetti jira. Jiilli nuti jiilleerru yaadannoon sun eessa jira. Sammuu keenya keessa jira. Kanaaf nuti warra marfamu miti. Warra marsu malee. Kanaaf iyyoo har'a yeroo as teenyee haasa'uu jirru kanatti waraanni bilisummaa Oromoo maqaa araaraan waan nu dagachiisan fakkaatanii ummanni Oromoo nagaa fi araara waan jaalatuuf daguu akkasii keessatti galchinee marfama barbaannutti galchinee harkaan qabnaa yeroo hundumaa sammuu isaanii keessaa ba'uu dide ammallee ballaan kanuma bara ijjisaa argee haasaa sana waraanicha bakkuma sanatti eeganii akkuma kadeessaatti eeganii harkaan qabnaa fi karaa tokko araara odeessaa karaa biraa abidda bobeessaa gara keenyatti dhufani abidda sana dhaamsine dhaamsuu miti abidda mataa keenyaa qabsiisneetu gumgumsiisaa jirra isa gumgumu sanatti